Hordoftu. Oro godaananu ilmaaf ta'an, ilmaaf hojjetan, ilmaaf dhaamatan, ilmaaf baannatan. Kadhawa dhaamsaa hasan duraallee hammaan tangee tanka maxaarillee cufu hagisaniin ga'e nasullee nagaan gaa dhaabadda. Hawdaalleen akkanum qaallu gaara haqumbii tolcheetiin bula biyya tolchee biidura bulcha akkanum dhaabatu waaqee tolchinne. Kaan ammoo yoo duub gooroo karaa gooroo godaananiitiin deeman kan warri jiramii gotaaf raabomneetiin gadoomne ataatu waan booranaa irjira waan booranaa halee ta'an jedhaniitiin barbaadaniin aadaan tolchani gooroo takkirran ta'e gooroon sullee nu dhalin nasanillee nu dhala adulaa tan akkanumaan nu dhala adulaa tan san kadhanne nu dhala. Biyyoo gobba waan jedhee baannaa dira borani duri dhawa bilaasee dhibaayyuu bilaasee butoo midhaasee butaa midhaasee akkanu waliin jedhe gooroo taas iri lafan irraan ta'an iri ta'an abbaan yaabbatetti lolli guruuf bilaasee fi kotti ol qabee dhuga akkana dansa akkan namaa midhaan butoon midhaan butaan midhaan dhugeessanaan hin midhaan tantanaaf